Jirra jirtu akkami raggaasan jedhama viidiyoo arfaffaa keenya walitti deebinee jirra. Amma zaappiyaa akkatti daawunlood godhanii fi akkatti inistool godhanii laalla. Zaappiyaan yoo bannu piisii gara piisiitti faayila sheer gochuu fi wayiin dammoo mobaayilii gara piisiitti sheer ittiin gochuu fayyada. Zaappiyaa amma akkatti daawunlood godhanii kiroomiin banna kiroomi irratti zaappiyaa daawunlood. Intar jetteen baastaa ka tokkoffaa irra dhufe kana kiliik goota. San booda bakka bu'ee jira. Achiin booda zaappiyaa akkatti inistool godhan. Zaappiyaa buuste san inistool goota. Inistool kiliik. Achiin booda kiliik erga goote next jedha. Next tutta. Next itu achi baka download tae nudumate jirama amma mo kan nafi akati hojjatu mal gota dura pc brarra o kan receive o kan create jetta achirati amma ani create injera create pc bra bantemo share gota baka file kan tidabarsita bye bye Video lama tadi wadid Devina.